Magaalotaa fi gandoonni kib Libaanoos jiran Israa'eliin diigamaa akka jiran suuraan saatalaayitii fi viidiyoon BBC'n argatee in mul'isa. Bitoota Islaamirraa kaasee gamoowwan 1400 ol barbadaa'u BBC'n suuraa fi viidiyoo xiinxaluun erga'e. Bitoota 22 ministeerri ittisa Israa'el Katz fakkeen yookiin moodelii Gaazaa irratti hundaa'uun loltoonni isaanii manneen Libaanoos kan Israa'el daangessan saffisaan akka diigan ajaje. Ajaj kan irra kaa'uun loltoonni Israa'el achi bobbaafamanii manneen hedduu diigaa jiru. Fakkeenyaaf mee magaala kana laallu. Magaalaan kuniin Xaayiba jedhama. Xaayibaan kuniin kibba Libaanoositti argama. Guraandhala 28 magaalli kuniin kan fakkaata. Akkuma argitan manneen hundi jiru, wanni tuqaman jiru. Guyyaa 13 keessatti ammoo jireenyi magaala kanaa guutuutti jijjiirama. Haleela qilleensaa fi opereeshinii lafoo Israa'el geggeessaa turteeni magaalli kun amma kan fakkaata. Kuniin Ebel 11 hundi diigame magaalli kuniin duwwaa hafe. Masjid dabalatee manneen 400 ol diigamanii lafti qullaafti. Magaalli biraa kan Ayin Al-Shaab jedhan magaal kaaba Israa'eliin wal daangessu. Bitoota 3 akkuma argitan kana magaalli ijaaramee namni keessa jiraatu. Ebel 11 ammoo kuno kan fakkaata. Diigamee manni tokkolleen keessa mul'atu. Manneen 460 kan magaala kan keessa turan tokkolleen hin jiran. Ammaatti wanti mul'ataa waan kan lamaan. Kuniin konkolaataa yookiin eskaveetaa konkolaataa laf qotuu fi kun ammoo konkolaataa waraana Israa'el. Magaalonni biraa kan kuniin Deir Seriyaan kun hundinuu magaalaa kibba Libaanoositti argaman. Kuniin Bitoota 3 Ebel 12 ammoo kan fakkaata. Kuniin Guraandhala 28 magaalli Qiyaam kan fakkaatu ture. Am diigamee lafti duwwaa. Kuniin magaala Naquuraa. Naquuraan magaala qarqara galaanaatti argama. Haleela Israa'eliin manneen qofa doon taane wajirii dhaabbata mootummaa gamtoomanii kibba Libaanoositti argamu irratti miidhaan ga'ee ture. Akka raagaan saatalaayitii argisiisutti torbaanota dabran keessatti manneen 100 magaala Naquuraa keessatti diigaman. Akkuma argitan kana magaalli Naquuraa kun kana magaala qarqara galaanaa irratti argamu. Bitoota 3 akkas jira. Ebel 11 ammoo kuno lafti daaraa. Magaalota kan qofaa miti. Yoo diqqaatee magaalotaa fi gandoota daangaa jiran torba keessatti waanuma wal fakkaataa ta'e diiguu qofa doon taane Israa'el haleela qilleensa guyyaa waan raawwatuu fi miidhanii kana ol ta'uu danda'a. Akka karoora ministeera Israa'eliitti zoonii eegumsa jechuun kan diigaa jiran laf Libaanoos harka 10 fudhachuu. Kuniin Israa'el akka hin weeraramne gargaaraa jedhe ministeerri muummee Israa'el Benjamin Netanyahuun. Magaalotaa fi gandoota kanneen diiguun yakka waraana ta'uu malaa jedhu ogeeyyiin seerri idil addunyaa. Waraanni Israa'el ammoo akkaataa seera waldhabdee hidhannootiin socho'aa jirraa jedhu. Yoo barbaachisummaa waraanaa dirqam ta'e malee qabeenyi akka barbadaa'u hin hayyamnuu jedhu. Taanini Hizbuulan buufata isaanii uummata keessatti ijaarratanii jiruu jedha. Haa ta'u malee kun dhuga ta'uu raaga tokkollee hin dhiyeessin. Waraanni Israa'el akkamiin Libaanoos gala waan ta'ee midduub deebinee ilaallu. Bitoota Islaamaa ajjeefamuu hoggana olaanaa Iraan Ayatollah Ali Khamenei hordofee Hizbuulanii haleela rookeetii fi diroonii Israa'elaan raawwatte. Israa'el guutuu Libaanoos haleeluu jalqabde. Gam kibbaan ammoo waraan galchuunii haleela lafoo eegalte. Guyyumsuni lammiileen Libaanoos ka daangaar jiran akka buqqaanii ajaj kennite Israa'el. Guyyooti taanan kanneen kibba Litaanii ka daangaarraa kiiloomeetira 30 fagaatti jiraatan akka ba'an ajajaman. Asitti hin dhaabban. Itaansee kanneen daangaarraa kiiloomeetira 40 fagaatanilleen kawwa akka qaban itti himame. Ammaatti lammiileen Libaanoos miliyoona 1.2 qaa isaaniirra buqqaanii jiru. Isaan keessaa kibbirra ka buqqaanii 820 ol akka gabaasa UN'tti. Gareen baqatanii Sooriyaa galan. Eegii waraanii kun jalqabee lammiileen Libaanoos 2,000 ol ajjeefamuu ministeerri fayyaa isaanii ibsa. Israa'el ammoo loltoonni isaanii 13 fi namoonni nagaa 2 ajjeefamuu ibsan. Magaalotaa fi gandoota Libaanoos ka duraan tulluurra mul'atan amma baasuun rakkisaa. Ollaawwan duraan akkan bareeda ta'an amma daara ta'anii hafan. Dhaabbata mootummaa gamtoomaniitti dubbi himtuun humna nagaa Libaanoos kabachiisuu Kaadis Adiyal akkaataan lafti tun itti diigamtee gara nam nyaataa jetti. Ka diigame manneen adoon taane hawaasaa jetti. Itti yaadanii magaalota diiguun waraan Israa'elii fi toofta haaraa miti. Onkololees barkuu 2023 irraa eegalee Gaazaa keessatti gamoowwan jissaa laf diriirsaa baati. Arirra kaasee Israa'eliif Libaanoos guyyaa 10 fi waraan dhaabuu fi walii galanii jiru. Bulchooti biyyoota lamaanii fuulan wal arganii akka mari'atan Donald Trump yaalaa jira. Guyyaa 5 yookiin 6 keessatti Netanyahuu fi pireezidantii Libaanoos Joosef White House akka deeman eegamu. Kun adoo jiru ammoo Netanyahuun waraana isaanii kibba Libaanoos keessatti opereeshinii isaanii akka babal'isan ajaj kenne. Magaalaa kibba Libaanoos Bint Jebel keessatti olaantummaa argataa jirra. Duula bakka kanaa xumuruu geenyeerra. Iddoo maandhee cimaa Hizboollaa ta'e kana mancaasuu bira geenyeerra. Haaluma wal fakkaatuun humni waraanaa Israa'el iddoowwan qaamolee nageenyaa itti wabbaasu akka babal'isuuf kaleessa ajaja dabarseera.
kallattii bahaan hanga sululaawwan gaara Hermoonitti babal'achuun obboloota keenya Druze kanneen akkaan deeggarsa fedhan gargaaruuf hojjenna. Dhaabbata mootummaa gamtoomaniitti dhimma shororkeessummaa fi mirga namoomaa irratti gabaasa adda ta'e Piroofeesar Ben Saa'ul jireenya bal'inaan barbadeessuunis seera namoomaa idil addunyaa ka cabsuu jedha. Kibba Libanoos guddinaan ka jiraatan hawaasa Musliim Shiyaa Kiristaanota dabalatee hawaasi biraalleen achi jiraatu. Haleellanii magaalotaa fi gandoota kibbaa bakkumanii Shiyaa jiraatirratti bal'inaan geggeeffamuun uummata tokko balleessuu fi uummata nagaa walumaa galaa tadaabuu akka ta'etti mul'ata jedhu Piroofeesaraan kunin. Waraanni Israa'el ammoo yaadee IDF uummata nagaa balleessuu hawaasa walumaa galaa tadaabuu yookiin amantii irraa xiyyeeffachuun socho'aa jira jedhu kamiyyuu sobtaa'uu ibsi. Yoo waraanni kun dhaabbateeyyuu uummanni buqqa'e kunin naannoo isaaniitti deebi'uu akka danda'an wanti iftaa'ee hin jiru.